Anuu Ahaa. rakkoo Qoma irra bal'oo isaaf duba namni. Kun harallaan taane. Kun haralla sii barbaanna malee qoma taakkuu sadii dabarte mee rabbitti si dhiiseeti. Taakka lama sadii jedhuma. Wallahi sadii. Duba mee haya tanaa ol namni ayi. Wallahi sadii taakkuu sadii. Dhiirarraa. Obboleettii haya. Ol fakkaata garuu bisu. Lakki kun yoo obboleessa firoonaa taate malee. Yoo obboleessa firoonaa taate malee kun eessa jira? Warra dur harallaa. Kanaafuu Isii qomaan wal qixaa jechuusi. qoma irra bal'atu. Ee qoma siirra bal'atee akkasitti. Jara keenya as laala, wallahi laala as laala, takka, lama, wallahi sadii. Sadii. Taakkuu sadii. Silaa siin irra furdoome. Siin irra qalla qomaan qabdi. Haya mina lakkaay. Amma gisee qoma laalan qomateetii irra guddaa fakkaata garuu gisee isaa baay'ee akkasii. Takka. Lama. Taakkuu lama. Takka, lama, wallahi. Lama jiru kijibu sanan kan kijibu orang kosa kan tille. Haya, as kamina kana irra ballatte, as gubbaa kamina irra ballatte yaani. Ambal wala qomaan bal'atu. Ta'e daawwannummaan ati kan qoma balleettuu qomatee kana ijaabdi. Kanarra bal'aati fedhan. Qoma haa bal'atu. Kanarra bal'aa isaaf inni Oromoon isaaf inni gara dallaa tolchina. Kaati dhalarra duute nama barbaada. Wallahi bal'atu. Qoma kanarra bal'atu kun irraa fadhu gurraacha natti fite na dhiira gurraachi huccuu gurraatti hin fedhu. Haya. Huccuun laal nama gurraacha hin ta'in. Nama shaaxira haa ta'u kana gurguru. Haya. Kana dhiira gurguru. Shaatira feetaa dhiira. Kana gurguru. Haya. Kana gurguruun fedha. Haya. Dhiirti gisee na bira geessee salaam alaikum naan jette da'ii fayyaa kee guddifachuu hin danda'an. Rakkoon xiyya tana wanni bultii na kute wallahi Mee ilaali. mati wayiin gasi gaafadha. Dhiira sadii keessaa tokko gowwaa, tokko shaaxira. Gaggama? Tokko gowwaa, tokko shaaxira. Tokko immoo gowwaan kun immoo qaalii ta'e malee itti nama biraan fuudhu. Qaalii ta'e sirri fuudha. Si gaggama? Qaalii ati gaggoritu gaggora, ati ol goritu ol gora, ati rafeetu ni rafa, ati qayyittu ni qa, ati deemtu ni deema. Fira kee arguu hin danda'u sitti hin dhiyeessu. Gowwaan kun. Gowwaan kun. Wahuma ammi ishee inni gurra keetuma qaba. Tokko kana gowwaan. Shaaxirri warra isaatis ni fedha, warra keetis ni fedha, aalis ni fedha. Akka ati jettuun waan gaarii yoo taate malee takka hin fudhatu. Ayya. Si galteema? Hin fudhatu. Tokko kana. Lamaa mimma? Lama. Tokko hayyuudha. Kan sadaffaa kun hayyuudha. Hayyu. Hayyuun kuni maallaqa hin qabu. Addunyaan qabu. Hayyuu immoo bakka hundaa yaaman. Ayya. Nama waa hunda isaa jidduu ta'a. Beekaadha yaani. Ee beeka. Ee beekaa. Kana keessaa kan feeta. Kan beeta. Shaaxira sana. Shaaxira sana. Shaaxirri san feetaa? Shaaxira kun akkamitti se? Shaaxirri kun waliigalatti nama hunda walii takkaan laala. Garuu ammoo qaalii ta'e hin fuudhu. Kaasi hin fuudhume? Hin fuudhu. Hayyuu san naa wayyu. Hayyuu naa wayyu. Hayyuun kun ni naggalchu. Na bulfata hayyuu san. Hayyuu. Hayyuu san na bulfachuu qofa buluu qofa osoo hin ta'in hayyuun san qalbii tiyyis naaf eega. Bultii jechuun qalbii walii eegu. Irra caalaan. Hayyuun san qalbii tiyya naa eega hayyuudha beekaadha waan taateef. Hatta osoo gartee dhabnillee na dhufe. Hatta osoo dogoggorri na dhufe. Akka itti goolii na galchu beekaami. Osoo hin aarre goolii na galchu. Si galtee osoo ani na aarre na gorfata. Kanaafuu hayyuu san naa wayya. Hayyuu si wayya. Hayyuu naa wayya. Hayyuun filadha. Tole. Yoo keenya dhageessan. Hayyuu wayyaa duniyaan ni dhumti. Hayyuu naa wayya. Garuu hayyuu irra tujjaara naa wayya ammas. Hayyuu irra tujjaara wayya. Haa yoon si gaafadha. Nama lama. Sodaata. Tokko sodaata. Sodaata. Tokko immoo jeeyina. Sodaataan kun maallaqa akkana qaba. Jeeyini kun waan takka hin qabu. Kan ta'e. Sodaataan fata. Wallahi. Wayi sodaataan fata. Wallahi. Wallah sodaataan. Maaliif? Mana hidhaa tarrafuutiin jeeni sun. Jeena bakka jeenaame. Hogguu namni ijoollee teessan tubees deebiin harka qaba hullee siin jaa. Ana irraa dhorka. Hogguu hiriyaa isaa qaqqafaitee dhufeetti duuba seeti. Seeraa jira seeratti irraa haasasa. Qabeenya na qabaa. Seeratti irraa dhorka. Seerri ilma jiraame nin kasasa. Ni jira. Seeraan irraa dhorka anaa sodaatu. Qabeenya na qaban Dhufeetti duuba ciisa. Namni gizee alaa hiriyaan isaa ijatti baatte fiigee dhufee si duuba seena. Irraa hin darga. Wallahi. Wallaa qabeenya qaban jenne. Inni qaba. Qabeenya sana hin poolisii seenee. Federal poolisa ramadaaf security malee. Shaala laatti biyya waan ta'uu danda'a. Jeenin feete. Jeeni maal waan naan ga'e jeeni malee naatta. Jeeni irraa hin dalagaan. Nama daa oolu waan dirree lolaan jiru. Ayyee. Nageessan jira kan. Lubbuun jeena waan siin qabdu. Walla. Maal waan naan ga'e. Wallisuma tokko wallisaa Oromoo tokko haa jennu. Keessaa fi heerumti jedhee eenyu heerumta? Wallisuma Oromoo tokko yaada kam? Wallisan heerumamoo? Wallahi. Wallaa Masuuriif dhaadaan fedhu. Mansuur fedhan? Fedhe wallaa. Maaliif? Mansuur badda maafiyya miskiina kanarratti osoo biyyi tiyyituun gartee miskiinaa beeku. Itoophiyaa jechuun miskiinaa beeku. Itoophiyaa miskiina. Miskiina irratti dhaadaan qaba? Hin qabu bara. Hin qabu. Hin qabu. Miskiina irratti shittuu walitti qaqqabum lalaasee lama kiina ብቻ ነው እንትን ማረገው ጃ sun dogoggora si galtee sun miskiina irratti dhaaduu taati. Nama gartee rabbiin beeyne qalbiin isaa sabaata hin qabne iimaan isaa irra rabbi imaan haa kennuuf. Mansuur. Egaa muniiraatii qabeenya qabaattee dhaba keessa rabbi waadatte alhamdulillah wanni isaan gahan jirtu. Ammoo waan takka dubbii tanaa. Mansuur ni salaatuu danda'a nama muslimaati garuu imaan isaa gahaa miti rabbitti haa dabaluuf akkamiyyuu jette akka inni shittoo godhatanii fi akka xarraqa jiru sun qabeenya kun kan rabbiiti waan jirutti namanne. Anama Mansuur kanarraa waan Qalbiin itti namanne waan Anama akka siitu dubbii fidaa. Dubbumaa irra nu geesse amma yaani Mansuur hamachuu osoo hin taane dubbumaatu irra nu geesse oofaati. Mansuur Jamaal kuni akka ilma namaatti akka ilma Oromoo takkatti ilma Oromooti abbaa qabeenyaati. Waan inni jechuu barbaadu maali beektaa? Yeroo baay'ee abbaa qabeenyaa boonuun agarre. Mansuuriin arge. Mansuur ifuu godhe. Abbaan qabeenyaa ka boonu ani Mansuur Jamaal qofaan argeen. Dhugaa. Namni tokko ani immoo Muniiraan dhaggeeffadhu. Amma ani Muniiraan iddoo gama duraa gaamman tanziyaan natti bu'isan fa'aa huccuu adda addaa babbareedduu uffadheetiin as gubbabbayee shaa jaa. Waan akkas jiruuf shittoos diddibadhee faayee faaja maallaqa hin qabu. Maallaqa guddaa hin qabu. Waan ani maallaqa hin qabu qaba maallaqa guddaa akka Mansuur san hin qabu. Asin beeka Muniira. Dhaggeeffadhu. Boona qalbii hin qabdu. Boona qalbii hin qabu. Boona qalbii dibbadhe. Boona qalbii hin qabu. Si galtee amma namuu shittoo ni dibata. Garuu ta Mansuurtuun ta kophaati. Ta kophaa oguu jennu ta addaati. Addaati. Tokkoffaa duratti shittoo dibachuun isaa akka gaafa duraa shittoo takka harka hin beeyne dibata. Muudii miskiina isaa gadi irratti qabata. Akka nama suufa takka uffatee hin beeynetti suufa jijjiirrata. Lakkoofsa suufaa hima. Lakkoofsa suufaa hima. Sa'aa uffatee dhaqeeti sa'aa tan hanganaaniin bite jee namatti hima. Dhaggeeffadhu. As deebi wahuman taane qubna garii godhee huccuu amma ilmi namaa hundi ka qullaa deemu hin jiru. Huccuu keessaa amma karaa Ameerikaa kanatti sareen suufa uffattee ijaati. Sareen suufa uffatte. Sareen faranjii suufa ijaati. Mee amma fakkeenya shittoo qabna. Shittoo qabna. Akka dhalaatti nuti huccuu suufarra qaalii qabna. Sigaltee ma? Fiidiyoo waraabnee ganamuu yoo jechaa oolle. Akkana waachumaan. Akkana jennu. Maal akka nuti akkana jennu. Gooti kam daree. Tana taasaa yaa boo tana taasaa yaa yaa daa wallaa. Wallahi billahi. Haya. Ah yaa Mansuur jazaa rabbi si haa kafalu. Mee shittoo Mansuur san. Tana geessi. Mee sana geessi shittoo digitan. Ati yeroo digitan wallahi wali. Shittoo Mansuur san deengadda. Ati irraa kaatee irraa suuraa kaatee geessee 120. 120. Yaara 120. Wallahi tani kazu sun Shittoo Mansuurii fi shittoo digitu walitti hin dhuftu wallahi. Walitti hin dhuftu. Walitti hin dhuftu. Anta shittoo tana qabduu takkaas baasee yeroo Oromoo agarsiise. Agarsiise. Inni maa nama agarsiisaa? Hin beeku. Dubbadure. Okay. Jara keenya dhaggeeffadhaa. Mansuur Jamaal shittoon inni dibatu shittoo qarshii 5ti. Dhaggeeffadhaa. Yaa boo shittoon siyaa Dhaggeeffadhaa. Shittoon durii shittoo Faransaati. Riyaala 550 suudiidha. Dhugumatti riyaala 550 suudiidha shittoon tun. Wallaahi. Nuti iskiriinishoot goonee shittoo isaa fuunee suuqaa geessinee riyaala 120 maallaqa suudii nuun cala. Dhayinee agarsiisnee dhaggeeffadhaa. Shittoo lammataa Mansuur irra garree arraan tan dhayinee binnee. Shittoo tana shittoo Mansuur dhaggeeffadhaa. Namni shittoo Mansuur beektan kunoo shittoo Mansuur tana. Shittoo Mansuur tana. Isii gurraattii fa'a. Kunoo isii gurraattii fa'a. Dhaqaa laalaatii nu gaafadhaa. Wallaahi. Wallaahi.